nagaa keessanii bakka jirtan maratti nagaan waaqayyoo isiniif haa baay'atu. Anaa dhufuu baga nagaan gara chaanaalii Hawwii Biyyaatti deebitanii dhuftanii chaanaala kanaaf namni haaraa taatan yoo jiraattan subscribe godhaa. Asumaan maatiinaaf ta'an affeerraa kooti. Maatii warri taatan warri na jajjabeessitan warroota waliin jirtan hedduu galatoomaan isiniin jedha. Egaa har'a viidiyoo biraatiin hin deebi'ee dhufee jira. Akkuma argitan kana daabboo kanan qopheeffadha. Isin immoo amma dhuma viidiyoo kootti anuma waliin tura akkamitti akkan qopheeffadhu na hordofaa. Qodaas kana kaa'een jira. Qodaa kana keessatti hanqaaquu tokkoon dabaladhe. Hanqaaquu kana na rukkutadha. Akka kanatti hanqaaquu kana rukkuteen qopheeffadha. Hanqaaquu kana ergan akkanatti rukkutee qopheeffadheen booddee hanqaaquu kanatti aannan kubbaaya tokkoon itti dabaladhe. Aannan kubbaaya tokko kan ergan itti dabalee lamaan saayii walitti rukkutadha. Yookaan waliin amma kadha akka kanatti ergan kan akkanatti qopheeffadhee kanatti dhadhaa fallaana shoorbaa lamaan itti dabaladhe. Daakuu kubbaaya sadiin gargaarama. Daakuu kubbaaya sadiin asitti dabalee irshoo fallaana shaayii tokkoon itti dabaladhe. Sukkaara fallaana shoorbaa sadiin gargaarame. Ashaboo itti dabaladheera. Ashaboo walakkaa fallaana shaayiin gargaarame. Egaa in sukkuumuu akkuma kanattiin kanaan fallaana kanaan waliin makadha. Sukkuumuun barbaachisu jechuudha. Akkuma kanatti kanaan waliin makeeni bishaan ittiin dabalu gaadha. Aannan itti dabale kuni hundisaa kana bukeessuuf naaf gaadha waan ta'eef kanumaan qopheeffadha. Yoo xiqqoo kan nu jalaa laaffatu ta'e daakuutti dabaluu dandeenya. Anaaf garuu akkuma kanatti ga'aa ta'e akka kanatti qopheeffadheera. Kana fakkaata. Akka kanatti ergan kana raadheen booddee akkanatti qadaadadheeni sa'aatii tokkoof hin tursiisa. Sa'aatii tokkoon booda akka kanatti ol ka'ee jira bukoonani qopheeffadhe. Kana fakkaata. Amma xiqqoo gad deebiseen sirreeffadha. Bukooni amma akka kanatti bukeeffadhee ture. Amma akka kanatti diriirsee bocaan qabsiifadha. Akka roga rafeenaa qabatutti akkanatti diriirfadha. Diriirseen akkanatti yaafadheen qopheeffadha. Akkanatti ergan diriirsee qopheeffadheen booddee kanarra dhadhaa fallaana shoorbaa tokkorra dibeera. Ergan irra dibeen booddee ammoo daakuu sinimanii yookiin qarafaa akka kanatti irra firfirfadha. Kan akkanatti ergan irra firfirsee waliin geessifadheen booddee fallaana shaayii tokkoon gargaarame qarafaa kanas foolii gaarii qabaataa yoo kanatti goonu sukkaaran itti gargaarame. Sukkaara fallaana shaayii tokkoon gargaarame. Ergan itti akkanatti kanarra firfirseen booddee nammara akka kanatti lallaafaadha. Booddee daabboon isaa bareedaa ta'a. Akka kanatti ergan mareen booddee bakka lamatti gargar qoodadhe. Kanatti gargar qooda bakka lamatti wal qixxeessee bakka lamatti ergan gargar qoodeen booddee nammara gargar lamatti bakka lamatti gargar addaan qoodeen maraa qodaa kana keessatti bisheeffadha. Eeggadhee akkanatti bakka walakkaatti ergan addaan qoodadheen booddee akkanatti adda baafadheera. Ergan kana addaan baasee kan akka kanatti
akka funyootti maraa jechuudha. Kanatti walirra daddabarsa. Erga walirra dabarseen booddee caafii ishee jalan deebisa. Qodaa keessa yeroo taa'us jala deebi'a waan ta'eef homaa rakkoo hin qabu. Kara boodaanis akkanattiin sirreessanii kan akka kanatti qodaan itti bisheeffadhu keessan keessa isaa dhadhaan dibadhee akka inni qabannee fi akka kanatti keessa kaa'adhee akkanatti qopheeffadheera. Kana kan lammaffaa kanas akkuma kana bakka lamatti addaan qoodee akkuma ammaa kanatti sirreessa. Haaluma wal fakkaataadhaan sirreeffadha lamaan isaayyuu. Bukoonsa laafaa waan ta'eef daabboo bareedaa ta'a. Yeroo akkas bukoonsa lallaafaa ta'u yeroo hojjetannus daabboo baay'ee namatti tolu ta'a. Laafinni isaa jechuudha. Akka kanatti kanas qodaa biraa keessa isaa dibeera. Akkuma kanatti keessa kaa'een kana ammallee sa'aatii tokkoofini qadaadeen tursadha. Sa'aatii tokko booddee walitti deebina. Akka kanatti kun sa'aatii tokko booddee kanatti ol ka'ee akkana ta'ee jira. Amma nan bisheeffadha. Ovenii koo 350 digirii faaraanaayitii irra to'ifadheen jira. Daqiiqaa 30 hin bisheessa. Bishaatennaan walitti deebina ammas. Kunooti akka kanatti bareedee ba'ee jira daabboon ani qopheesse. Kana fakkaataa jallisaallee akka kana bareedaa baay'ee bareedaa ta'ee ba'ee jira. Fooliin isaa immoo baay'ee namatti tola. Qarafaa gatii of keessaa qabuu fi baay'ee lallaafaa dhalleeti. Hedduu namatti tola. Akkana ta'ee ba'ee jira. Kanatti qodaa kana keessa sukkaara daakuu walakkaa kuppaayaan qaba. Dhadhaa fallaana shoorbaa tokkoon itti dabalee, vaniillaa fallaana shaayii tokko, bishaan fallaana shoorbaa 2 dabaleeni akka kanatti walitti rukkutadha. Kireemii xiqqoo isheen qopheeffadha. Daabboo kanarra kan irra dibadhu xiqqoo ishee kan argan akkasitti qopheessee egaa daabboo kanarran akkanatti irra dibadha xiqqeesseetuma. Akka kanatti irra dibee raadheera kana fakkaataa viidiyoon koo guyyaa irra turte amma ammaatti na waliin turtaniif hedduu galatoomaa isiniin jedha. Yoo isinitti tolee jiraate immoo like, share, subscribe gochuu hin dagatina. Viidiyoo biraatiin amma walitti deebinutti nagaan naaf tura. Torban kun torban nagaa isiniif haa ta'u. Biyya nagaa keessa jiraadha. Bye.